ቀጥሎ ቪዲዮ ነው ትታንሳ፣ አንቺም ትማራለሽ። Amma kun immoo firfirruumiidha. Firfirruumii kana kunoo akkanatti murra. Akkatti murra laafatti jira miti, akkatti murratti hin deebisa waan ta'eef argitanii. ቢላሽ ትክክል አይደለም። የራሴን ቢላ እየወሰድሽ kun itti qadaadama deebi'ee argitanii. As keessatti amma ishii kana keessaan baasa. Firfirruu midhaan isaan hojjedha jechaadha. Firfirruun akkatti kana keessaa baaftanii kun ruuzii kana keessatti guuttanii kaatanii deebiftanii akkatti qadaaddu, akka isin jalaan facaane jechaadha. Akka indazii kadana. Akkasitti qadaadanii kunoo akkatti sahaan irra dardartanii keessanii ruuziin isin jalaan gadi nam'u eenyu soosii isaa jalatti nattu, sana booda akkasitti bilchaata. Kuusaaችን ይኸውና kuusaa amma isinitti argisiise viidiyoo jalqabaa irratti kunoo akkasitti isas qoqopheessee jira keessa isaa. Amma kanas akkatti qopheessa waliin hin hojjedhaa jechaadha. Zigii baqan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuusaa hojjetaa jira akkatti mul'atanii. Ishee kana suuta xiqquma irraa qabdu. Sana booda meeshaa kana fuula. Akka keessaa Intala harkaa. Akkatti irraa keessaa qaba. ጠባሳዎች ይታያል። ከስር እዚህ ጋር በደንብ እንትን ከተባለ እንትን ይላል። እዚህ ጋር asiyyoo sirriitti murame gadi inni duuba isaa turata. Xiqqeessitanii jalqaba irratti sanarraa baaftanii አሁን ባዶ ሆነዋል። Amma keessaa duwwaa ta'e ruuzii keessatti nannaqa. Kuusaa maashii masriitu hojjeta, warra masrii. Kun akkanatti keessaa baaftu. Jalqaba isii kana naa baaftan suuta jettanii baaftu. Sana booda akkanatti kan isin baaftanu jechaadha dhufta. Kanaas baqa. ቀጥሎ ቪዲዮ ነው ትታንሳ፣ አንቺም ትማራለሽ። Amma kun immoo firfirruumiidha. Firfirruumii kana kunoo akkanatti murra. Akkatti murra laafatti jira miti, akkatti murratti hin deebisa waan ta'eef argitanii. ቢላሽ ትክክል አይደለም። የራሴን ቢላ እየወሰድሽ kun itti qadaadama deebi'ee argitanii. As keessatti amma ishii kana keessaan baasa. Firfirruu midhaan isaan hojjedha jechaadha. Firfirruun akkatti kana keessaa baaftanii kun ruuzii kana keessatti guuttanii kaatanii deebiftanii akkatti qadaaddu, akka isin jalaan facaane jechaadha. Akka indazii kadana. Akkasitti qadaadanii kunoo akkatti sahaan irra dardartanii keessanii ruuziin isin jalaan gadi nam'u eenyu soosii isaa jalatti nattu, sana booda akkasitti bilchaata. Kuusaaችን ይኸውና kuusaa amma isinitti argisiise viidiyoo jalqabaa irratti kunoo akkasitti isas qoqopheessee jira keessa isaa. Amma kanas akkattiin qopheessa waliin hin hojjedhaa jechaadha. Zigii baqala. Ammallee kuni waraqeen adii kunoo kuni mana keenya bira hin jira. Mana ijaarsa gochuu hin dandeenya. Alaa fakkeenyaaf rogni kuni duuba akkanatti kana keessi isaa kun roga qabu gubbaarra oola. Kana gootanii maankaa የለም akkatti irra keessu kun soosii ruuziidhaaf falxaadha. Ilaa akkatti wal qixxeeffattanii isinitti argisiisuun waan fedhanis nan xaqalalaan waan akka qal'oo nan qaba, garuu akkanatti kanatti deebisuudha. Akkatti deebistanii jalqaba irratti kanatti deebifatu fiitan hin takkisiisu. Kan akkana gootee akkatti kana alaa roga lamman kana walitti deebistu, akkatti deebistanii sana booda garuu ishii kana wal qixxeeffachuu qabdu. Ishiin kun yoo hin qixxaanne isinii hin bareedu laata. Ta'ee isinis argisiisuuf akkatti maraa jira. Isin daftanii martu. Akkatti martu. Xiqqoo ishee akkanatti qabdu walitti isinii jabaatu. Waraqeen kana tokko isinii dabala. ቅጠሉ ምንድን ነው? ከፍ ያደረጋቸው ብር ፈካታ ብር መቁጠር አልችልም። ተያዘ። ውሃ የለውም። ውሃውን አወጣችለትም። ውሃ ስለሌለ እንትን ተያዘ። እኛም እኔ ትልቅ አድርጌ ነው መጀመሪያ ላይ ማሚ የምትመጣው፣ ግን ትንንሽ ነው። Kanaaf isii kana akkasitti deeffattanii yeroo wajjin amma sila waraqaan isaa laasaa qabdu dideena tursiisee, garuu akkatti turuu hin qabdan, isin akkasi daddaftanii maruu qabdu. Kuna waraqeen adii kana kanas kanatti martu.